Raadiyoon VOA sagantaa afaan Oromoo wixataa hanga jimaataatti galgal sa'aatii 2 walakkaa hanga sa'aatii 3tti meetira baandii 22 25 fi 31 irratti Waashingtan DC irraa sanii dabarsinu laayyuu jalqabna. Galchumaaf waliin teessan nagayaa. Eebili 1 bara 2020 keessa jirra. VOA afaan Oromootiin Naayil Saatiif meetira baandii irra caqasuu jirtani. Anini sora ala keeti. Itoophiyaatti hardhallee nam 3 irratti, Keenyaatti ammoo nam 20 caalaa irratti vaayirasii koronaa argan. Akka odeeffannoon VOA'n argattetti ji tokko keessatti Itoophiyaatti nami miliyoona hedduu dhib kanaaf saaxilamuu fa danda'a. Nami kuma hedduu immoo dhib kanaan balaa du'aaf jireenya jidduu seenuu fa danda'a. Saatii namni koronaaf jedheetiin manaan ba'an kanatti warri hiyyeeyyii qarqaaruu fi yaa'ee yaa'ee waan gargaraatiin qarqaarulleen hedduu oduu tasaana namoo. Lammiiwwan Ameerikaa addaan fageenya hawaasummaa yoo itti fufan iyyuu baatiilee lamaan fuuldura keenyaa kana keessatti lakkoofsi namoota dhukkuba vaayirasii koronaatiin du'uu malanii 100,000 aga 240,000 ga'uu akka danda'u taaksi foorsiin vaayirasii koronaa ka Waayit Haawus hubachiisee jira. Torbanneen lamaaf sadiif tokkoof isaa ol ta'anillee du'uu maluu jedhan. Kanaaf waan fala ta'u ammaaf hin argamne kan jedhan immoo ogeettii fayyaa akka ta'an Dr. Dabra Birksi gurmuu vaayirasii kooronaatti duuluuf hundaa'e kan Waayit Haawusiif qindeessituudha. Kanaaf tallaalliin yookaan dawaan hin jiru. Jijjiirraan amalaa garuu weerara hamaa kana ittisuu danda'a jedhan. Yuunaayitid Isteets keessaa uummata 187,000 vaayirasii koronaan qabamaniiru. Lakkoofsi namoota vaayirasii kanaan du'an immoo 3,800 darbeera. Kunis ka Chaayinaa keessaarra ka darbe yoo ta'u, haleellaa shororkeessotaa kan bara 2001n lakkoofsa lammiiwwan lubbuu dhabanii irrallee darbee jira. Jalqaba Yuunaayitid Isteets keessaa bakka vaayirasiin koronaa keessatti argame guraandhala 29 kutaa Waashingtan keessatti ture. Bulchaan magaalaa Niiyork Andiruu Kuwaamoo meeshaaleen barbaachisoo ta'an hospitaalonni itti hanqachuun sodaa guddaa itti uumuusaa sabaa himaaleef ibsaniiru. Niiyork Chaayinaa irraa tokkoonsaa doolaara 25,000 kabaasu meeshaa hafuura baafachuuf gargaaru 17,000 bituuf ajajjee jirti. Kuwaamoon akka jedhanitti kutaaleen biyyaaf mootummaan federaalaa meeshaalee kana guutuuf dorgomaa jiran. Kutaaleen biyyaa meeshaalee akkaan barbaachisaa ta'e kan argachuuf dorgommii keessa seenuun qabanii kun sirrii miti jedhu Kuwaamoon. Ispeen namoonni biyya ishee keessatti vaayirasii koronaan qabaman 100,000 ol ta'uu isaa beeksistee jirti. Gama biraattiin immoo aangawaan biyya Saawud Areebiyaa tokko waa'ee imala amantaa hajii ilaalchisee aga murtiin tokko kennamutti uummanni deemuudhaaf karoorfachuu isaa akka itti fufu hubachiisanii jiru. Ispeen biyya dhukkubni vaayirasii koronaa itti hammaate keessaa tokko yoo taatu yeroo ammaa heddummina dhukkubsattootaatiin Xaaliyaanii fi Yuunaayitid Isteetsitti aantee jirti. Lakkoofsi namoota dhukkubichaan biyyattii keessatti du'anii akka har'a labsametti 9,000 ol ta'ee jira. Dhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Itoophiyaa keessatti vaayirasii koronaatiin dabalataan namoonni sadi qabamuun himamee jira. Inistituutiin Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa haga gabaasaan kun qophaa'etti sa'aatii 24 keessatti qorannaa laaboraatoorii namoota 68 irratti geggeessameen namoonni sadi vaayirasichaan qabamuun mirkaneessamee jedha. Kanarra beeksisame kana dabalatee Itoophiyaa keessatti vaayirasii koronaatiin namoonni qabaman 29 ta'uu isaaniiti. Namoonni vaayirasichaan qabamuun isaanii mirkaneessame sadeenuu lammiiwwan Itoophiyaa ta'uunis beekamee jira. Tokko dubartii umriin waggaa 23 yoo taatu nama ammaan dura Jabuutii, Biraazil, Hindiif xumura irratti Koongoo Biraazaavilitti imalte ta'uun beekamee jira. Mallattoon dhukkubichaa waan irratti mul'ateef iddoo kophaatti tursiisan geessamte eega qorannaan irratti geggeessame booda dhukkubichaan qabamuun ishee beekame. Dhukkubsataan lammataa immoo dhiira umrii waggaa 26 yoo ta'u haalli hojii isaa imaltoota adda addaa wajjin kan wal isa quunnamsiisu jedhamee jira. Sadaffaan dhiira umriin 32 kan nama duraan vaayirasichaan qabamuun isaa beekame waliin wal quunnamee ture akka ta'e himamee jira. Lameenuu shakkiidhaan eega gara bakka kophaatti nama tursiisaniitti geessamanii booda qorannaa irratti geggeessameen vaayirasii koronaa qabaachuun isaanii mirkaneessamee jedhama. Yeroo ammaatti Itoophiyaa keessatti waaltaa fayyaa namoonni adda baafaman itti wallaanaman keessa dhukkubsatoonni 25 kan jiran yoo ta'u, namoonni lama dhukkubichi waan itti cimeef kutaa namoonni dhukkubni itti cime keessatti wallaanaman keessatti hordoffiin taasisamaafii jira jedhama. Ammaan dura akka himametti namoonni dhukkubsatan lama guutummaatti dhukkubicharraa dandamatanii jiru. Garuu of eeggannoof jecha ammallee adda baafamanii akka jirantu dubbatama. Ministiriin eegumsa fayyaa Itoophiyaa waa'ee tatamsa'iinsa vaayirasii koronaa irratti haalli hamaan yoo uumame torbanneen xiqqoo keessatti caasaaleen eegumsa fayyaa biyyattii rakkoo kanaan muddamuu akka malu tilmaamee jira. Saayimon Maark akka gabaasetti ministiriin eegumsa fayyaa Itoophiyaa vaayirasichi baay'ee babal'atee haalli hamaan yoo uumame jechuun tilmaama baasee ka VOA'n argate akka agarsiisutti, biyya heddumminni uummata ishee Afrikaa keessatti lammaffaa ta'e Itoophiyaa keessatti uummanni gara miliyoona 28 vaayirasii koronaan qabamuu mala jedhame. Itoophiyaan filannoo biyyoolessaa silaa Hagayya dhufutti karoorfattee turte sababa dhukkuba vaayirasii koronaan dabarsuu ishee beeksiste. Boordiin filannoo Itoophiyaa ibsa kaleessa baaseen, haala dhukkubni daddabraan kun itti mul'ataa jirutti sochiilee filannoo gochuun kan hin danda'amne jechuudhaan beeksisee, sababaa kanaaf boordichi sagantaa filannoo bahe haqee sochiilee filannootti hidhata qaban maras dhaabee jira jechuudhaan hubachiisee jira. Akka seeraatti mootummaan muummicha ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahimediin durfamu baatii Fulbaanaarraa jalqabee biyyattii hoogganuudhaaf aboo seeraan qabu. Kanaaf boordichi dhimma isaa gara paarlaamaa biyyattiitti kan dabarse yoo ta'u, haala itti seera qabeessummaa mootummaan mataa irra jiru dheeressuu danda'u irratti dubbataa jira gabaasaan VOA Mallas Kaachoo ammaa Finfinneerraa. Itoophiyaatti ejensiin caasaa odeeffannoo tika nagaa yookaan Insaan caasaa itti vaayirasii koronaa Itoophiyaa keessaa to'achuun danda'amu kan qopheessaa jiru ta'uu beeksise. Daarektarri Insaa Dr. Shumete Gizaaw akka jedhanitti, caasaan kun yeroo mallattoon vaayirasichaa namarratti argame haala sirrii ta'een quunnamuuf hordofuuf gargaara. Bulchiinsi naannoo Amaaraa tatamsa'ina vaayirasii koronaa ittisuuf jecha tarkaanfii fudhateen arrarraa jalqabee geejjibaalee naannicha keessaa ugguree jira. Akka labsii kanaatti tajaajilawwan geejjibaa kanneen akka taaksii fa'aa ka tajaajila kennuu hin dandeenye ta'uunis beekamee jira jetti gabaastuun VOA Aster Misgaanaw Baahirdaar irraa. Keeniyaatti har'a namoonni 22 vaayirasii koronaan qabaman adda baafamuu mootummaan biyyattii beeksisee jira. Ministiriin fayyaa Keeniyaa biyyattii keessatti lakkoofsi namoota dhukkuba kanaan qabame 80 dabruullee himee jira. Kaleessa qorannaa namoota irratti geggeeffameen namoonni sagal akka vaayirasii kanaan qabaman adda baafamee jirallee jedha. Galmoo Daawittuu Naayiroobii irraa gabaase. Ministeerri Fayyaa Keeniyaa sa'aatii 24 darban kana warra dhibee koronaa qabaachuun shakkamanii jiran irratti qorannoo gaggeesseen nama 22 akka vaayirasii kanaan qabame akka adda baasee ifoomse. Mutaa'ee Kaagwee, kaabinee ministeera fayyaa biyyattii, lakkoofsi kun erga qorannoo jalqabne isa guddaadha jedhan yoo har'a ibsa kennan. Over the last 24 hours, we have tested over 300 Kenyans. Out of those, 22 have been tested as positive. Akkas jedhu Mr. Kaagween: sa'aatii 24 darban namoota dhibee kanaan shakkine 300 qorannoo erga taasifneen booda isaan keessaa 22 vaayirasii koronaa akka qaban adda baafnee jirra. Lakkoofsi kun lakkoofsa dhibamtootaa guyyaa tokkotti adda baafne isa guddaadha. Warra vaayirasii kana akka qaban barame 22 keessaas 13 dhiirota, sagal immoo dubartoota jechuun dubbatu hangawii mootummaa Keeniyaa kun. Akka ibsa Mr. Kaagweetti, namoota vaayirasiin kun irratti argame 22 keessaa 21 warra mootummaa kanaan dura adda baasee qofaa isaan kaa'edha. Namni kaan ammoo magaalaa Mombaasaa keessatti akka dhibeen kun irratti mul'ate. Amma Keeniyaatti namoonni dhibee kanaan qabaman 81 kan ga'e yoo ta'u, mootummaan warra dhibee kanaan shakkii adda baasee jiru qorannoo irratti gaggeessuu itti fufaa jedhe ministeerri fayyaa mootummaa Keeniyaa. Pireezidaantiin Keeniyaa Uhuruu Keeniyaattaa sarara garee addaa dhiibbaa koronaan biyya irratti gaggeessu deebiin baasii Itoophiyaa Jibuuti jiru kan isiniin geenyu ta'a. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmuu Daawit, Naayiroobii. Raadiyoon VOA sagantaa Afaan Oromoo caqasuu jirtan. Sa'aatii jajjabduu akkana kanatti ogeeyyota fayyaatii fi abbootiin qabeenyaalleen uummata waan hin danda'aniin qarqaaruu jiran, irratti wal qarqaaruu jiran. Badhaadhii 50 Finfinnee jiraatti. Ambootti warra humni laafa jette namni 50 fi birri 2000 qooddi. Walumattuyyuu birri 100,000 baasee jette. Olaanaa Tarraafaa nama barumsa dooktarummaatiin Yuunivarsiitii Wallaggaa ganni shaneessoo keessa jiru. Lafti dhaladhe Wallaggaa Bahaa aanaa Eebanuutti. Dhib kana irratti nama waa barsiisuu jira jedhe. Naakoor Malkaa dubbise. Weerarri koronaa Covid-19 jedhamee waamamu erga Chaayinaa bulchiinsa Wuhaanitti argamee osuma tokko lama jedhuu biyyoota addunyaa gara caalu waliin gahee fi 400,000 hedduu qabee namoota 40,000 caalan galaafate yaaddoo ta'uu itti fufee jira. Itoophiyaattis mul'atee namoota hedduu qabeera. Yaaddoo olaanaas uumaa jira. Yeroo kanatti hojiin tola ooltummaa qaamolee hawaasaa garaa garaa fi dargaggootaan taasifaman hojii hubannoo dhibicha ilaalchisuun caalaatti babal'isuun uummata dhibicharraa dursanii eeguuf akka ta'u himamaa jira. Dargaggoota Yuunivarsiitii biyyattii garaa garaa gara maatiitti deebi'anii hawaasa isaanii waa'ee dhibichaa hubachiisan keessaa Dr. Olaanaa Tarrafee isa tokko. Godina Wallagga Bahaa Aanaa Ebantuutti tajaajila tola ooltummaan koronaa ilaalchisee uummata biratti hubii uumaa jiraachuu hima Dr. Olaanaan. Waa'ee hojii tola ooltummaan hojjetaa jiruu akkas jedha. Dhibee dhufe yaaluu irratti odoo hin taane dursanii dhorkuu irratti xiyyeeffachuudhaan hawaasa keenyaaf carraa arganne boqonnaa qabnu kanatti fayyadamnee gadi buunee bakka miidiyaan hin geenye, bakka odeeffannoon gahuudhaaf rakkisaa ta'etti, keessumaa akkuma beekamu dhiha Oromiyaa kanarratti bilbillis neetworkiin yeroo hedduudhaaf adda citee ture. Kanaaf uummanni keenya odeeffannoo kana hin argatu. Magaalaarra teenyee dhukkubsataa duwwaa yaaluun ga'aa miti jechuudhaan ijoollota waliin wal mari'annee, anillee kallattiin qabadhe kanatti deemee, amma godinuma Wallagga Bahaa aanaa Eeban keessatti guyyaa kaleessaa kaasee hojii tola ooltummaa kana dirqama bahuudhaaf jalqabee jira. Hubannoo hawaasaa uumuu akka qabnu irratti walii gallee, guyyaa har'a ganda Burqaa Guddinaa jedhamu keessa garee tokko irratti waan dubbiseen jira. Akkuma kanallee barnoota fayyaa dhimma koronaa vaayirasii kanaan wal qabatee kennee fi uummata barsiisee, uummanni illee hubannoo amma kanaa akka hin qabnee fi hubannoo dogoggora qabatee akka jirullee deemsa irra ture kana keessatti ilaalee barsiiseen jira. Hubannoon dogoggoraa hawaasa gidduu jiru maali? Hubannoon hawaasa keessa jiru maal jedhamuutu jira? Fakkeenya amma kanarra jirra, dhukkubni kun dhukkuba warra faranjiiti, achi ka'ee ganaa dhufee Finfinnee ga'ee, Finfinnee irraa Naqamte ga'ee, Naqamte irraa Gidda ga'ee, Gidda irraa ganaa Eebantuu ga'a, nu bira hin ga'u. Amma kanatti immoo qorichi argama, hin dhaabbata, kanaafuu akka amantaa keenyaatti waaqa kadhataa jirra kan jedhan illee hubannoon akkasii tureera. Kanneen immoo dhimmumti dhibee koronaa kun dhukkubumti isaayyuu hin jiru, mootummaatu ittiin yeroo filannoo dheereffachuuf jedheetu dhimma kana akkas godhe malee dhukkubni kun hin jiru kan jedhe illee ka'eera. Akkuma kanallee dhukkubni kun dhukkuba abaarsa yookiin dheekkamsa waaqaatiin dhufe waan ta'eef nuun amantoota hin qabu, kanaaf hubamuu hin dandeenyu kan jedhe illee turaniiru. Kun hundummoo dogoggora, ilaalcha dogoggoraa fi hubannoo dhabuu akka ta'e isaan hubachiise. Dhimma saamunaan wal qabate, hawaasni akkuma jedhan saamunaa qofa miti, bishaan fageenyarraa kiiloomeetira hedduu deemee kan deemee waraabee fayyadamaa jiru jira. Dhiqachuun rakkina, kanaaf maal goona kan jedhu. Isa kanaaf namni kamuu harka isaa sirriitti bishaan dursa qoonqoo isaaf kennu dhiisee harka isaa dhiqachuu akka qabu, lafa saamunaan hin jirretti wantoota naannoo keenyatti akkasumas xurii baasuu danda'an jennee hittaman daakaadhaan isaa ta'u namni kun dhiqatee harka isaatti qulqulleeffachuu akka qabuu fi kan nu saaxilan namoota fageenyarraa deemanii dhufan, baadiyyaadhaa gara magaalaatti deeman, magaalaarraa gara baadiyyaatti deeman, isaan kana kanarraa fagaachuu akka qabu, deemsa rakkoo kanaaf saaxilu kamillee kan akka gabaa, bakkeewwan manneen amantii, bakkeewwan walitti qabama hawaasaa, fuudhaa fi heerumaa, boo'icha, ijaarsa manaa fa'adhanii daboo namni waliif yaa'u, wanneen akkasii kunillee yeroodhaaf amma sochiiwwan akkasii kanarra of qusachuu akka qabu, yoo namoonni mallattoo kanaan shakkaman naannoo sana keessa jiraate illee bilbila bilisaa jiruun, barattoonni yuunivarsiitii irraa galanii naannoo keessa jiran waan jiraniif karaa ijoollee kanallee bilbilanii akka isaan dhaabbilee fayyaa beeksisuun tarkaanfiin battalaa fudhatamee jarreen yaalii argatan qabdu isaan kana kaasa. Maloota maaliitti fayyadamtaniiti kan amma hubannoo kana uumaa jirtan? Namni koronaan kun dhibee miti jedhee waan amanee jiru, jireenyuma hawaasa kareessatti ture, bakka tokkotti walitti qabamee buna dhuguun tureera. Kana mana lama sadiitti arginee jirra. Walitti yaa'ee namni jeebboo yookiin baadiyyaa keessatti yeroo ammaa kana hojiin bal'inaan waan hin jirreef naannoo tokkotti yaa'ee jiru argineerra. Kanaaf carraama kanatti fayyadamne, sagalee guddistus waan hin qabneef, bakkeewwan bunaa sana achumatti hubannoo uumuudhaan ofii keenya fageenya meetira tokko tokko akka irraa fagaatan goonee bakkuma isaan walitti qabamanii jiran kanatti hubannoo kana uumnee darbine jechuudha. Sagalee guddistuu argachuu waan hin dandeenye. Nama lama ta'anii kan jirru, Dooktar Teessoo Olaanaa Mucaan jedhamu kana waliin kan baratullee jira. Isa waliin mari'annee, waajjira eegumsa fayyaa aanaa waliin dubbannee, ganda Qeelloo aanaa Eebantuu keessaa ganda Hindee 01 fi buufataalee fayyaa Qeelloo Hindee irratti hubannoo akka isaanii kenninu nu gaafatanii jiru. Nullee isaan kana biratti gandi Birbirsa Waajjaa kan jedhamu ganda bakka kana gabaan jira waan ta'eef, bakka kanallee deemnee iddoo kanatti uummata hubachiisuu akka qabnu karoorri keenya gandoota kana shanii jechuudha. Shamarree Badhaadhii Shantamaa jiraattuu magaalaa Finfinneeti. Magaalaa Ambootti tola ooltummaan deeggarsa namoota galiin isaanii gadi aanaa ta'eef taasifte akkasitti ibsitee jirti. Wanti na kakaafte, Finfinnee keessatti erga wanti kun dhalate jalqabe namoonni Mana mana isaaniitti qodaa bitatu. Akkasitti nutis bitachaa turre. Istookii gochaa jechaadha. Garuu inni gaafan taa'ee ilaalu, ani waan hin qabuuf kana hunda bite. Namni waan qabne garuu homaa bitachuu waan hin dandeenye, dirqama waan hin qabu sana share gochuu qaba jedheen ka'e. Kanaaf immoo magaalli Amboo kantiibaan, hojjettoonni dubartoota na faana ta'uudhaan namoota ganda gandarraatii select godhamanii kuni akka ta'u kan goone jechaadha. Namoota 50f birrii 2000 poostaan goone akka kennineerra, raabsineerra. 100,000 baase namoota akka qallee warra jedhaman jechaadha. Warra homaa hin qabne. Jarri sun yookiin nyaata barbaadu yookiin saamunaa barbaadu, inni kaanis immoo waan garaagaraa waan qabu. Kanaaf at least isaan waan barbaadan haa godhatanii akka bitataniifidha kan kana goone. Namoonni baay'ees waan jiraniif, xiqqaatee guddate osoo hin jedhin, dargaggoonni hunduu warra isaanii beela'anii isaan barsiisan, normally abbaa kee, haadha kee ta'uu hin qabani. Warri gurguddaa hunduu abbaa keetii, haadholiin gurguddaa hunduu haadha kee waan ta'aniif, haadholiin rakkatanii nu barsiisaniif, fi nu laataniif, amma irratti immoo dirqama keenya ba'uu qabna, lammummaa keenya barsiisuu qabna. Waan osoo hin ta'in dirqama oromummaati jedhee yaadaan. Qaamni hawaasaa hundumtuu waan qabuun yeroo rakkoo kanatti wal gargaare dhibee kana dursanii ittisuuf ni fayyada. Dargaggootnis humnaaf beekumsa qabaniin uummata isaanii tajaajiluuf yeroon kana caalaa filatamaaf murteessaa ta'e hin jiru jechuun ergaa dabarsitee itti badhaadhiin. Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa, Amboorraa. Seer vaayirasii koronaatiin to'achuuf baasan humnaan hojiirra oolchuu baannaan, akka ogeeyyoota Itoophiyaa jedhanitti, balaan sun caalallee bal'atee deemuu danda'a. Tan immoo Tsahaayee Daamxootu nu erge. Ogeessi seeraa obbo Wandimmoo Ibsaa tatamsa'ina vaayirasichaa ittisuudhaaf mootummaan sadarkaa federaalaarraa hanga dakaatti qajeelfamoota tokko tokko baaseeraa jechuun, qajeelfamoonni kun seera duratti akka fudhatama qabaataniif hojmaanni dandeessu jiraachuun dirqamaa jechuudhaan wantoota ija seeraatiin ilaalamuu qaban jedhan ibsaniiru. Namni tokko amma yoo alaa galu bakka akka humna isaatiin haalli mijaa'eera. Warra humna qabu hoteela gurguddaa, warra kaan yuunivarsiitiin Itoophiyaa keessa jiru hunduu mootummaa yuunivarsiitiin muluun kanaaf haala mijeesseera. Haa ta'u malee, asii baqatee maqamti dhibee kanaan qabamuun isaatu jedhee namni yoo badee biyya keessa dhibee kana tamsaase maaliin adabu? Executive bodyn aanaa jiru, godina jiru, zoonii jiru, kan naannoodhaa ka biyyaa ka'e adabuu hin danda'u. Labsiin yeroo muddamsiisaa bahee, labsiin sun afaanota adda addaatiin, afaanota biyyoolessaatiin uummata himame, bakka si kaayanii dhibee kanaan shakkamtee haga bilisa yookaan dhibee kanarraa rakkoon qabdu jedhanii baatetti yoo baatee argamu, namni isa ofitti qabeellee, namni isa mana ofiitti galchellee, innillee gaafatamaa akka ta'e irratti labsiin yeroo muddamsiisaa bahuu qaba. Namni tokko bakka hoteela kaa'ame yoo badee bade, karaa inni deemutti namni namicha kana ofitti qabeellee waan inni adabamu labsii muddamsiisaa kanarra caqasamuu qaba. Dibu maaliin adabda? Lafa kaatee yoo kaabinee kaabineen adabde, mirgi namaa cabe jedhama. Gara siyaasaatitti jijjiirama. Labsiin bahuu qaba. Labsiin bahe kun guutuu biyya Itoophiyaa keessatti, naannolee salgan keessatti bifa tokkoon kan hojiirra oolu ta'uu qabu. Namni hundi labsii kana beekee akka irraa baqatu godhuu qaba. Namoonni harka wal qabachuu, bakka tokkotti baay'achuudhaan marii gaggeessuu yookaan walgahii taa'uu, fageenya eeggatanii socho'uu fi wantoota biroo daandii vaayirasiin kun ittiin daddarbu jedhaman irratti daangaan godhamuu qabaa kan jedhan ammoo ogeessa seeraa Dr. Tokkummaa Dhaabaati. Tatamsa'ina vaayirasii kanarratti bifa wal fakkaatuun ittisuu irratti akka hojjetamuuf mootummaan dhimmoota ija seeraan ilaalaman irratti xiyyeeffannoo kennuu qabas jedhaniiru. Dhibee of eeggannaa addaa barbaadu waan ta'eef, wanti karaa ogeeyyii fayyaas, karaa qaamolee siyaasaa, qaamolee bulchiinsa mootummaa darbus waanuma ta'uu qabu, waan of eeggachuu qabudha, uummanni beekee of eeggachuu qaba. Gama biraan amma manneen tokko tokko cuccufamaatii jiru kan nuti arginu, manneen nyaataa, hoteelonni, namoonni akka ittiin baay'anne jedhamee jechuudha. Kunis of eeggannoodhumaaf ta'a. Garuu yeroo akkas ta'u namoota harka qalleeyyii, namoota manatti bisheeffatanii nyaachuu hin dandeenye akkam ta'uu danda'u? Poolisiin seera kamirra dhaabateetu kabachiisuu danda'a inni jedhu, inni kunis utuu irra deebamee atattamaan ilaalamee kan jedhu qaba. Gama biraan amma yoo ilaaltee ta'e, namni inni qabu ji'a 2, ji'a 3 nyaata bitatee kaawwataa jira. Inni hin qabne immoo guyyaa guyyaan bitata. Gatiin ol ka'aa jira akka malee. Kanas state of emergency keessatti waan biraan ji'a 6 ol 25% ol, kaapitaala isaa 25% ol waa kuusuun akka nama agarsiisu seerri biraan bahee jira. Isuma kanneen irra deebi'anii state of emergency sana keessatti dashanii beeksisuun dirqama natti fakkaata. Haala contextii biyya kanaa keessatti jechuudha. Amma namoota biyya alaarraa galan quarantine godhanii ka'an kana yeroo dhufu, inni tokko dhukkuba qabaachuu danda'a. Inni tokko immoo dhukkuba hin qabu. Inni dhukkuba qabu uummata keessoo Facaasuudhaan yakkaan illee himatamuu danda'a. Namni dhukkuba hin qabne kun gaafa quarantine keessa gadi jettu seera isa kamiin dhangalaa'a? Yoollee tarkaanfii irratti fudhatta, seera kamiin irratti fudhatta kan jedhu confusion adda addaa uumuu danda'a. Kanaaf state of emergencyn yeroo gabaabaa keessatti mootummaan naannoos haa ta'u federaalatti jiru waliin ta'anis yookaan immoo qoba qobaallee dabarsuudha qabu. Qajeelfamni isaan dabarsan kun ija seeraan akka kanatti yoo ta'e fudhatama argata. Hojiin hubannoo lammiileef uumuu eegalame jajjabeeffamee lammiileen marti karaa mirga walqixa qabaachuu qabaniin labsiin weerara vaayirasii koronaa ilaallatu osoo labsamee daangaa mirgaaf dirqama qaama raawwatuuf raawwachiisuuf taa'e tatamsa'ina vaayirasichaa to'achuudhaaf gumaacha guddaa qabas jedhan Dr. Tokkummaan. Egaa mootummaan akka mootummaatti biyya yeroo bulchu mootummaan seeraan bulcha. Seerri gosa adda addaa qabaa, labsii qabaa, dambii qabaa, qajeelfama qabaa. Kana keessa harcaatiin adda addaa ammallee mul'achaa jira. Fakkeenyaaf, mootummaan federaalaas, mootummaan naannoos hojjettoonni mootummaa akkamittiin akka isaan wal gargaaranii hojjetan, mana ta'anii akka hojjetan haala mijessee akka jiru dhageenyee jira walumaan. Gama biraan kaampaanii dhuunfaa keessaa kan hojjetan, kanneen dhaabbata miti mootummaa keessaa hojjetan tokko tokko ammayyuu hojii warra jiru waafan rakkootu jira, qabatamaa mul'achaa jira. Gama biraatiin tiraanispoortiin naannolee irraa gara naannootti akka hin taane dhorkamee jira. Fakkeenyaaf, hojjettoonni Finfinnee keessaa hojjetan baay'een isaanii magaalaa Buraayyuu, magaalaa Sulultaa, magaalaa naannoo Finfinnee jiran kanneen akka Sabbataarraa dhufu. Tiraanispoortiin hin jiru. Sababa kanaan gaafa hojii hafan daasaan citaa, hojiirra hafamsan jedhanii sadarkaa ari'amuyyuu gahuu danda'u jechuudha. Kunis dhaawwa seeraati kanaaf. Tatamsa'ina weerara vaayirasii koronaa ittisuudhaaf magaalaaf baadiyyaatti qajeelfamoonni bahan walqixa hojiirra akka oolaniif hojmaanni wal fakkaatu sadarkaa biyyaatti jiraachuu qabas jedhaniiru. Ogeeyyiin seeraa Raadiyoon Sagalee Ameerikaa haasofsiise. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa. Raadiyoon VOA sagantaa Afaan Oromoo caqasuu jirtan. VOA Afaan Oromoo caqasuu jirtan. Marii ogeeyyoota fayyaa waliin kalee jalqabna dabarra. Obsee Luboo Stanford University Hospital California, Shubbee Ahmed ammoo Columbus Ohio irraa dubbifne. Tigist Gammee jallachuu haasofsiisa. Mana yaalaa yeroo deemu egaa namni biyya keenyatti fakkeenyaaf haguuggiin fuulaa yookaan maaskii gahaan hin jiru, isa godhatee deemuu hin danda'u, nama biraatti akka hin dabarsine jechuudha. Ofii yaalamuu dhaquutti maal godhuu danda'a namni? Fakkeenyaaf, waa biraa marachuun inni hojjetaa? Eeyyee, biyya keenyatti amma dana CDC'n iyyuu, Centers for Disease Control jedhaniiru, fooxaa yookiin akka naxalaa fuullatti bandaanaa isa biyya kanaa jedhan shaashii yookaan fuullatti haguuggatanii ittiin deemuun amma tokko hin dhowwaa jedhaniiru. Haguuggiin fuullaa yookiin maaskiin biyya kanaa jedhamu biyya keenya ituma dhukkubi kun hin jirin iyyuu hakiimota hundumaaf iyyuu hin jiru. Gatii kana gaafa karaarra deemanii naxalaadhaan isa ta'u, fooxaan isa ta'u, shaashiidhaan isa ta'u, afaan isaanii haguuggatanii amma danda'anitti yoo deemanii amma tokko daddarbina sana hin xinneessaa jedhee yaada, yoo harka 100 keessaa harka 100 irraan dhowwuyyuu ta'e. Asumaan waan wal qabataa ta'eef walirraa siiqanii deemuu, waan kana kanarratti barumsi kennamaa jira. Social distancing afaan Ingiliffaatiin jedhamu. Fakkeenyaaf, Shubeen Facebook kee irratti argeera. Graphics iyyuu qabda. Walirraa siiqaan jedhu barumsa kennaa jirta, karaa Facebookii nan argaa. Kun ammaam hojjeta biyya keenyatti? Uummanni walitti baay'atee jiraata. Akkuma amma Obseen jette, mana tokko keessa nama 10, nama 20 bakka itti jiraatu jira. Karaa irratti akkasii nyaatu malee hin bulu, gabaa dhaqataa maal jedhaa, namni hundi achitti wal gaha. Walumaa gala biyyoota hiyyeeyyiidhaa fi biyya akka keenyaa namni keessatti baay'atu kana falli biraa wanni yaadamu jira. Istirateejii adda ta'een barbaachisa jettanii yaaddu? Social distancing yookiin walirraa istirateejiin walirraa siqaa jiraadhaadha jedhu kun ammaaf waan qabnu keessaa tokko. Wanni biraa yeroo ammaa kanatti wanni biraa ta ni dalagaa jaanii yaadanii uummanni World Health Organization nu dura kaayanii jiran ammaaf hin jiru. Haalli biyya teenyaa waa hedduun rakkisaadha. Akkuma isin jettan, nama hedduun mana tokko keessa galaa, namni keenya baay'inaan hiyyeessaa wal keessa deemaa, ummata ummanni kun hangam takka social distance, hangam takka adda fagaatee jiraachuu danda'a wanni jiru kun gaafii guddaadha. Garuu deebisaa ammatti an deebisaan qabu World Health Organization illee barbaadeen dhabe. Ummata Afrikaatiif maal maal dhaamanii ummanni kun Ani fiifuu waan jiruun qabaachuu ture. Maali yaadni isaanii uummata Afrikaa guutumattuu jechuudha? Magaalaa gurguddoo akka Finfinneedhaa yoo laalte, square mile 2-3 keessa nama maybe 1 miliyoona faa galataa. Uummata kanaaf maal yaadanii? Social distancing akka biyya tanatti ni dalagaayii biyya teenyaaf gaafii jiru ni qabna, garuu deebisaan agarre amma dura. Immoo yeroo ammaa kanatti it's the best public health strategy irraa wayyaadha kana. So yoo waan heddullee godhuu baate, dhukkuba kana babal'achuurraa ni xiqqeessa. Hayyee, egaa gaafin kiyyatti aanu, suuraawwan viidiyoowwan biyyaarraa bahan akka arginu, dargaggoonni fedhii tola ooltummaatiin gaarii yaadurraa karaarra dhaabbatanii nama harka dhoobuu san argina. Namni walitti siiqee akka hafuuran darbu san inni irraanfatanii amma nama jechisiisutti harkuma dhiqachuu san yaaduu irratti garuu. Atis ta'ee shubbeenis beektu biyya keenyaati. Biyya keenya boombaan dhaabatanii jala dhaabatanii harka dhiqatan mana hundumaa hin jiru, iddoo hundumaa hin jiru. Yeroo baay'ee nama baatee bishaan namaa buusu argina. Namni bishaan harkaa buusuuf nama dhiqatu sana gidduu tarkaanfiin ja'a fageenyi hin jiru. Waan nama keenya gorsuu kanan barbaadu, warra dhaabatee bishaan namaa buusu sana dhiisanii